Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya, jirra jirti isiniin jechaa, jiruuf jireenya keessa maal fakkaata? Akkam jirtanii? Nagaa qabdanii jajjabaattanii isiniin jechaa, har'aan tana maal qabattee dhuftee jettanii, walaa kunoo manallee akkanatti waliin lallaaqadhee jira jechuudha. Maaliif yoo jettanii, manaan tolcha jeetiin darsa kiyya adda gurguree biraa deeme jechuudha bakka dalagaatti. Annaa imaaneetu mana kana dhufee jechuudha. Imaaneetu as dhufee, garuu isin haajaa wayiitiif dhufte. Viidiyoo sana akkuma namni hundinuu arkee jira jeetiin abdii guddaa qaba jechuudha. Akka namni hundi arkee abdii guddaan qaba. Garuu ani ammaan tana haajirrattiin piraankii dalaguu deemaa jechuudha. Piraankii kun maali? Maaliif imaanii mana kana dhuftee jeetiin piraankii irra dalaguu deemaa, laakiin imaanillee akkanarra laalle jeetiin abdii guddaa qaba. Maaliif imaaniin ammaan tana jaarsaas qabdii, ilmoos qabdii. Yaani amma nama kabajamaadha jechuudha. Kabajaasiitiin jiraatu jirti jechuudha. Saniifuu daawwattoota keenya, ani garuu piraankii kana jettanillee akkanatti naadre, garuu ammoo ani haajumaan piraankii godhuu deema. Akkasitti jechuudha, isinillee akka piraankii dalaydeen hin beekaa jechuudha. Yaani wanta akkallee akkanatti naadre siin daa'imaanii yoo arkee viidiyoo tana. Saniifuu daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, piraankiidhaan irra dalaguu deemaa jechuudha. Piraankii kuni maali yoo jettan, imaaniin maal mana kanaa gooti? Osoo nama mana kana hin jirre maal asii daleediin jaanii jechuudha. Akkasitti waan inni jedhu kanuma waliin agarru ta'a jechuudha daawwattoota keenya. Hanga dhumaatti akka nufaan turtan abdii guddaan qaba. Asumatti maraa jechuudha viidiyoodhaas manaan tottolchuu jira firraahee. Saniifuu gizee hin qabaanne, gizee sanii hanga tokko dalageetiin hanga tokko dhiisee, arraan tana ammoo gizeen deebi'ee kanneen tolchu deemaa jechuudha. Kanaaf tolchu deema. Saniifuu daawwattoota keenya, hanga dhumaatti nu faana turaadha. Warreen ilkeen qabdanii naam naan jettanis naan maraachinaadha akkana jettanii. Leesh akkuma argitan kunoo sibiilaan qaba malee haajii wayii ilkeen irraa buusee hin jiru warri akkas jettanii. Kunoo shuboo tanaatu ilkee walitti of jira jechuudha. Saniif ilkeen addaan babbaatee malee haajiin ilkeen irraa cabsee, wallaahi sirrumaa hin cabsaa isin jedha daawwattoota keenya. Saniifuu akkasitti ilkeen qabdu maal maal jettanii wanta akka hin jenneef hin jee jechuudha jecha kana. Hanga dhumaatti nu faana turaadha. Kaamera kee jabeeffadheetiin egaa ammaan tana. Baay baay. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya, kunoo kaamera kiyya asiin kaadhee jira jechuudha. Nu faana turaadha. Haajiin ammaan tana dhufee dhiyaatee jira jechuudha, dalagaa irraa bahuuf xiqquma hafee. Numaan egaa kan taa'eeti hanga dhumaatti nu faana turaa. Baay. Salaam. Waalaikum salaam. Maal ta'e? Maa wannaa malee hin galchine? Ammaan galcha. Ammaa galchaa? Yaani allaftiin isaa goggoite jeetiin dhiise dura. Ati yoo ol galchite mee maal rakkoo qaba? Akkasuma dhiiste. Ilaala kulleen. Maaliif ol galche? Ana gagguure ture. Ana olaa galchuun gagguurte? Yoo galchite maal rakkoo qaba? Maaliif galchaa hin jedhe? Adaan ambaadhoo isaa guruu fi balaa gagguurte? Ee adi. Yaani yoo galchite maal rakkoo qaba? Alaa kulleen eessarraa dhufte hoo? Maal si galchuu akkana? Keef yaani? Akkam nan galchine mee yaadi mee xiqqoo. Dalagumarra akkasitti turte, akkana turte ati. Yaa kee maaltu si naqee? Maaltu si naqee? Yoo nan naqne eenyu naqamee masana? Maal si naqee yaa kee? Nama biraa akka seena ni jira, yoo nan naqne eenyu naqe naaf himme. Maashaallah alee qumaara hunda taphattee jiran kunoo. Maali maraatte? Eh? Rabbiillee sodaattu ati. Yaa kee maal si naqee? Rabbi na kaasa malee sin kaasa wala nurra usi. Wanni si galchu jiru takka. Wannummaan si galchu jedhani jiruu kee keessa wanni si galchu hin jiru. Ahaa, jiru santi keessa wanti teenye keessas wanti si galchu hin jiru, akkas taanaan waan takkaanuu teenye keessaas hin seenin. Kan ta'e keessa hin seenu mii? Akkasii mire. Eessaa deemtee, eessaa dhuftee, eessa deemtee, eenyu wajji deemtee, kalas. Akkasii. Seenin. Yoo ifii tanteetii naamsa godhatte, nutillee naamsa ni godhan. Tamam? Walii galee akkasitti? Akkasii mire. Eh, Akkas taanaan achumatti hafta malee ol seenu hin jiru mana. Asitti nafa. Kun gidaara arabaati bara. Tamam? Gidaara arabaa ta'ullee alumatti akka feetee malee ana waliin jiraata akka feetin taata. Atillee sin takala ammoo booda waan takkattu. Tamam? Ganda kan. Takkitti sana abdadhu waan ati itti jirtu hundaa takki takka ittiin quba qaba. Numa deemtanii akkas taanaan. Wallaahi. Manuma kana hin deema. Ani sama sana gidaara arabaa kana qabeenya seeti moo? Asumatti ibiddaa fi gaazii walitti taana malee hin deemu akkam? Hin deemu. Eessaan dhaqa? Hin deemu yoo. Aslan koo mee ammaa irraan jiraachuu jira. Qabeenya kee irra jiraachuu ittiin jiru takka jii. Maali gidaara arabaa kana itteetii xarraqnaa jirtaa? Kanaafuu gaa afaan kee warra keetti jiraata jiran yookaan eessa galte eessaa dhabaarta maarra oolte maal kana goote maarreen wanni akkasii kun anna biratti hojjetu. Afaan Oromoo gabaabaa qulqulluu fi jechuudha. Ni hojjetaa miti ni hojjeta gaa hajji. Alaa kun dheedhaan maal jenna kanuma wajjin waan si gaafadhuun qaba. Tamam? Maal na qaba? Imaaneen maal mana kanaa gooti? Imaaneen. Maali hojiin sii mana kanaa? Maal jedheeti asii? Si yaamate maal? As dhufti osoo nan as hin jirre. Saa wallalaa mana jaarsa qabu. Mana jaartii namaa akkamiin dhufa namni? Leef dhufti osoo haati manaa mana hin jirre. Isii gaafadhu dheerina anatti imaanee na qabatta dheerina. Isin gaafadha. Maal na qabatta? Maal mana kanaa gooti isin? Isin dhufu ifiifis jaartii namaa as dhuftee maal asii dalayti? Maa na gaafatte dhaan maaliif kana gaafatte? Yaani anaafis wal bira argite? Ajaa'iba Usaamee. Mana kana dhuftee jennaan atillee as jirta? Khalas. Eenyu siin jedhe imaaneen as dhufuu si maal beektaati? Maaliif beektaa? Abboo sooshaal miidiyaa kun maal dalaga isaa Abdiillee natti hime viidiyoo takkaas arkeetiin jira. Yuutuuba Abdii irratti moo yuutuuba tokko irratti arkee jira. Tamam? Saniifuu maali wanti isin dalagaa asii qabdu? Maali isin? Waanuma na gaafatte ana jaarsii na gaafatte ree. Mee ana amma akkam godhii jettee waa imaanii akka jaarsa qabdu ni beekta. An amma yaani kanaan na dhufte. Maal asii gooti hooyyee? Maal asii daleeti? Maaluma asii daleeti isin? Tanaa bar tanaan galinnan. Yaa kee ani hin beeku sin Hojiin si asii qabdu maali? Maaltu as jiraaf? Maali wanti asitti hafeef? Wanti manatti kanatti hafeef maali? Maal? Yaani amma maal beekaa na gaafatte ree. Maal beekaa na gaafatte? Wanti mana kana dhufe namni mana kana dhufe akkamitti hin beekne ati? Akkamitti hin beekne? Amma keessa oola? Mana keessa oola sin jedhe bara. Ni oolta. Maal akka qabee? Akka bakka hojii deemu beektu? Ni beeka. Duuba. Mumkin deebitee jirta gaafisa sana. Na argite? Hin argine. Ka argine ani maal agartee as dhufte? Ana nagarre. Ana mana keessa jiru nagarre nan garre. Mucoon yaakii amma dhageeffadhu dhageeffadhu. Yaakii waan hin taane as dhuftee mucoon jaarsa qabdi jaarsiitii adda hin baasin tokkoffaa. Si galee? An jaarsiitii adda baasuun barbaade bara. Maal goota waa'ee isii maal akka dhuftee? Manuma kana maal gooti? Maal gooti manuma kana? Deemi isii qaba dabalii yoo lakkoofsi qaba. Hin qabu lakkoofsi. Kalas deemi qaba iddoo isin jirtu. Maaltu beeka bakka isin jirtu an? Tamam hin beeku bakka isin jirtu. Kalas anillee waan takka hin beeku yaakii. Taayi ni beekta hajji. Ajaa'iba Usaame. Amma naan himtu waan isiin asii gadi dhufte. Yaa akii hin beeku sichi bara haroon beekama. Wallaahi. Dirqama sii kaachuu qaba. Ee kakachuu qaba. Wallaahi kakadhu. Leeshan kakan. Hin kakadhu. Kakachuu baannaan dhuguma quba qabda jechuudha. Yaa akii hin kakadhu maali yaa ani wanni akka kadhu maala. Hin beeku sun jedhemi. Naa amantaa malee yookaan ammoo dhiisuu dantaa. Woy wallaahi. Wallaahi jee. Kana kun wallaahi. Hayya. Wallaahi hin kakadhu. Kakadhu akka isin yaani akka isin harkatti. Amma hin kakadhu sun jedhe kanas hin agarre sun jedhemi. Kalaas haa amma kana bara kanatti harkaan jechi jirta. Namni ati agarte eenyu walii agarte? Mana kana dhufte. Saalala. Mana akka dhufuu isa isii maalirra agarte? Ani harka himte sanii dhiisi hin agarre jiitu mana kakadhu sammuu. Kanas nama bira argisan gaafadhu akkuma itti argisan gaafadhu malee wayii ani. Yaani waan hunda dhageetiin jira. Tamam. Kakadhu. Kalaas sanbata walitti deemna. Kakadhu. Wallaan kakadhu. Kana. Wallaahi kakadhu. Tachaata maasis. Waan qabu. La an kakadhu an osoo du'e. Wallaahi di. Osoo lubbuun tana baate. Waan akkanaan goone sin jijjee sin kakadhu. Maaliif akkan goone dhibbaan dhibbatti qulqullummaa koo beekaa waan ta'eef. Allah maasha Allah. Ofitti amanee waan ta'eef. Allah maasha Allah. Saniifuu kakatte jechuudha. Kakadhe. Yoo amante amane. Amanuu baatte ammoo dantaa ta'e. Wanni nama kun jiru. Hayyee. Maa naga jibtu? Wanni maa naga jibtu maa? Asla yoo kakanne bar ifumaafuu barii beekta. Ifuma dandeettifu argee jechuun jirtaa bar. Tamam argee jechuudha kun. Yoo kakatte ammoo kakattee. Kana siin dhisaa akkasitti. Yaa akii hin kakadhu sin jedhe si ta'a. Si ta'a moo si hin ta'u? Nan maraachin gaa hajji. Tamam. Nan maraachin. Ajaa'ibuma. Laa ilaaha illallah. Yaani quban qabnaan jechuu deemte jecha amma. Maal? Alaa kana. Maal? Imaanii. Hin beeku sin jedhe yaa Akka isin as dhuftes quban qabdu. Qubas hin qabu, hin agarrellee, hin beekullee. Ani waa takka wanni irraa quba qabu hin jiru. Si ta'a akka si ta'uu baata. Maal kanni? Eessaan dhaqa? Dantaadha. Dantaadha. Bakka feete. Yalla amma namni si hojii dubbatu aslan faayidaa hin qabu jedhi nama kan gadi ta'a. Hai. Faayidaa hin Wanta qaban kan naan laqe. na wajjin dubbate. Malli sana alla kan hin danda'u alla kan. Onna kadhatummaa. Lakin danda'u ulfaataadha hajji. Ana gabbaa sin jedhu. Lakin Ana gagguuru sin jedhan gurte. Guuruu hin danda'u ammaan tana ol guuruu tamam. Dura anatu gagguuru Wallah sin laatiin jedhe. dadhabee Ana sin gagguuru jedhe sin jedhe. Low side. Yaa Tamam. akki dantaati Yalla guurtu guuru dhiiftu dhiis. Wanna na kun. ol guur. Wallaan guuru. Yaa Rabbi yaa. Atummaa ol guuradhu yeroo barbaade. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya kun majlisa naallaqin jeeni inni ammoo qotee jechuudha. Kunoo waan takka illee yaani durumaa piraank irra dalagu jira jechuudha. Dhiifama illee narraa ta'a hedduu dhiifama narraa ta'aadha. Akkasitti daawwattoota keenya maal jettiin isiniif magaa caaltuun dhiyoo tana yuutuuba irrattis dalagachuutti hin jirtu yaani xiqqoo turtee jirti osoo yuutuuba irratti hin dalagini. Saniifuu viidiyoo kanallee kan irra gadhiisu yuutuuba caaltuu irratti jechuudha. Hedduu takka dhiifama narraa ta'aadhaas. Ammaan tana booda hangaan danda'e yuutuuba isii irratti illee nin daddalagaa fi jechuudha hanga rabbi na dandeessise yuutuuba isii irra nin dalagaa jeetii yaada qabaa. Akkanaatti daawwattoota keenya isinillee jajjabeessaa bira dhaabbadhaadhaan isiniin zaa daawwattoota. Subscribe like nama garuu hin dagatinaa koomantii yaada keessan waan yaada qabdan hunda ibsachuu hin dagatinaadhaan isiniin jaa. Hanga dhumaatti waan dhufaan turtaniif galatoomaa hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti. Bye bye.